arantana labaniya katwajjanu qaderiyaade labaniya kam takkawajjanu asman nafaan transinta kuni annan nidoda annan nido fayyadama dura annan nido malaqa takka malaqa lama sana anqa wadakka jetan sinif beeqa animo malaqa torban kawajjada sadi afur shan jaha torba kawajjada jajjanu haftara garsinis namninis qaisuma wan baye jecha wan babreeda nama feesisa kono kuma agartan aannan malaqa torban bishaan litira takkaan naqadde takaafi waa xiqqoon naqadde akkamatti malaqa torban wali dhootani ibiddirra keessan litira waanin highland king wode highland litira takkata kono haala kana ibiddirra keenya wali deebina kono sukkara kubbaya takkatti hojjanna malaqa takka malaqa lama itti hojjanna malaqa sadi kunis labaniyaadha foster jaa labaniyaadha labaniyaas malaqa takkatti neyna lamatti neyna saditti neyna jechuudha cinaatti daanna deebinee bishaan waa xiqqootti goona bishaaniin dhoyna waan san ibiddarra jiruuf jecha ibiddarratti itti naqanna aannan oowwu jira isa kana akkana laayineeti deebinee bishaan aannan ibiddarra jiru san ganneynaa jechuudha haala kanaan kun akkana fayyadamna san booda maal goona harka keenya irraa ol fuunu ni dhoyna ilaa hanqa bilchaatu jechuudha akkana dhoyna deebinee amma kuni maqaan isaa vaniliyaadha malaqa takkatti naqanna vaniliyaa san booda wali dhoyna jechuudha maaliif urgaa kannaa fi hedduu takka mi'eessaa anis nu urgaa bareedaadha heel qabus heel itti fayyadamuu ni dandeenya heel hin qabnes vaniliyaa itti fayyadamuu ni dandeenyaan isinja san booda akkana dhoyne amma haala kanaan saanaa isatti nanneenu qabannee dhiyaanna deebinee kuni muuza habbaa lama kuni viintoodha biskut maariidha kuni maal goona walitti akkana daakannaa jechuudha amma haala kanaan akkanatti saanaa jala nannaqanna biskut maarii akkana daayne saanaa jala nannaqanna saanaa hundatti akkana nanneyne haala kanaan akkanatti kubbaayaanis kunis burcuqqoo dheeraadha keessaa bareeda hedduu takka namatti tola eega akkanatti isaan hundatti akkana nannaqanneen booda maal goona viintoo akkanatti irra nanneyna hedduu takka keessaa bareeda hoggaa labaniyaatti neyxa takkiimmoo mahallabiyaa jaan takkiimmoo labaniyaadha biyya teenya labaniyaanna biyya arabaatti immoo mahallabiyaanna haala kanaan akkana viintoo isaan hunda nanneyna burcuqqoolee hunda jechuudha akkanatti itti nanneyneen booda isaan hunda akkana waliin geenya hedduu takka bareedaa wannoon isaa hedduu takka namatti tola foormiin isaa takkiimmoo halluun isaa hedduu takka nama bareedaan isininjaa hedduu nama gammachiisa hoggaa akkanatti hojjetan nis ni mi'aawa haala salphaadha gaafa beekus ni beeka kuni ammaan tana kuni muuza reefuu saniin cicciree akkana keessa kakkaaya isaan hunda keessa akkanattiin kakkaaya
Egaa kunoo haala kanaan labaniyaa amma ibiddarraa fudhanna. Labaniyaa maal goona wannoo jalan nannaqee kana gubbatti nannaqaa jechuudha. Mahallabiyaan maashaallah kunoo akkana bareeddi ilaalamee akkasitti bareeddu. Addaatee bareeddi maashaallah. Mahallabiyaa jechuun akkana godhanii hedduu takka namatti tolaa. Qabii husni beekagaa yoon kalaxa keechi jedhanaaf barreessitanii maaliif ani akkaan itti hojjedhu akka nama tokkotti akka yaada mataa kiyyaatti ani akkanatti hojjedha. Namuu akka haala hedduu beeka taha maaliif namni kuni akkuma waa walirra beekuun jira. Isinis haala biraatiin beekuuf amaltanii karaa biraatiin beekuuf amaltanii an karaan an itti beeku kana karaan biraatis ni jira. Haala hedduutiin beeka labaniyuma kana haala akka aruusii jaanisa araayisii jaanittis maashaallah haala hedduutiin beeka. Isa kana hedduu takka babbareechee godhuu isaa kireemaan hojjetanis isaa fi jeelii wal gubbatti hojjetanis waa hedduu jira. Yookaan kun isin egaa yoo kun ka isinitti tolu taate jeelii hojii hojjetamu sanis isiniifin hojjedha. Nyaata biraa adda addaas soomanaa keessa. Egaa kun akkanatti itti nannaqanneen booda biskut maarii gubbarra nannaqanna. Biskut maarii akkanatti ammaasis haala bareedaa kanaan akkana gubba nannaqannee waliin geenyee saanaa hundattuu neenee waliin geenyaa jechuudha. Egaa akkana waliin geenyeen boodas akkana waliin geenya. Egaa kunoo nyaanni keenya akkuma itti fufee jira. Soomana keessa soomanaan ala soomana gaamma waan bizii taaneef jecha dalagaa mana keessaa waan nu baay'atteef jecha akkanaan isiniin jaa soomanaan ala waan bareedaa waan hedduu isiniif qabannee dhiyaanna. Kunoo eegas booda muuza haala kanaan gubbarratti dabala ammaasis muuza haala kanaan waliin gaha. Akkanaan isiniin jaa muuzni kun akkana waliin geetiin akkanaan isiniin jaa soomanaan boodaas waan bareedaa isiniif qabadhee dhiyaadha waan adda addaa soomana booda gaa silaahuu gizeen ni jirti. Egaa kunoo akkanatti isiniif tolchee bareedee haala kanaan akkana bareeda. Haala kanaan eegaan akkana bareecheen booda biintoon gubbarra rushaa ammaasis takka biraa jechuudha. Biintoo akkana gubbarra rusheetiin saanaa hunda waliin gahaa jechuudha. Yoo isinitti tolu taate subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa. Ayyaan kunoo waadaa isinii galtee haala kanaan akkanatti itti fufaa jirti. Nyaanni kun yoo isinitti tolu taate nyaata adda addaa kabiraattis isiniif qabadheetiin dhiyaadhaan isiniin jaa. Koomentii jalattis naaf barreessaa yaada babbareedaa naa barreessaa jirtan waan adda addaa nu hojjedhu jettanii namni baay'een nyaata biraattis naaf kaayaa jirtanii isiniin jaa. Hedduu kanaaf galatoomaa subscribe, like, share godhaa. Bakka diimtuu san gaddoqaayin isiniin jaa. Haala kanaan kun akkana bareeda wanti maashaallah anuu hedduu akkana bareeda gaa. Akkanaan isiniin jaa kunoo nyaanni keenya irraa halwayaanni keenya mahallabiyaan kana fakkaata waan hafxirra keenya kana fakkaata. Hafxirra haala kanaan akkanatti isaan hundinuu walitti dhufanii gizee akkanatti furan maashaallah hedduu takka namatti tola. Hedduu takka das nama jaa maashaallah. Haala kanaan akkana furaa jiranii maashaallah. Kana booda immoo akkuma akkanatti agartaniin hiraanni dhufa.
Kunoo akkuma agartan hiraanni keenyaas kana fakkaata asumaati yaambooda hiraata dila kanaan qopheesse hafxaras agartanii jirtan akkanatti qopheesse hiraataas haala kanaaniin qopheesse kuni ruuza akka kabsaattiin hojjedhe kaan immoo lukkuu mahshiidha furumaan naqe kuni immoo kabaaba kuni mahshiidha mahshii jaaniini kanneen salaxaadha akkuma agartan kana haala kanaaniin dhiyeesse hiraata